Namni akka kan keetii bakka naa qabdu osoo si beeku. Har'a Mahammad Nuur nama keenna, manni isaa haa guddatuu fi haati nama keenna fayyadam jedhee si'iif aslitti isin fidee, nama keenna fayyadamaa jedhee isin fidee, har'a inni birrii nu dhoorgateef ana miidiyaa irra baatanii maqaa kiyya walitti qabsiisanii kalalaa hattoota Dubaay naan jechuun kan kee giriitii, wallaahi billaahi hin dabbara. Jecha akkanaa sirraan eegoo naa rafaa ta'e bakka sii qabu hin beektu waan ta'eef. Kanaaf an arrabsoollee yoo nama arrabse, jecha hin taanellee yoo namatti dubbadhe, isinii ol dubbatuu danda'a. Garuu biyya seerri keessa jiru waan jiru seera eegee jiraadha. Maatii kiyyallee rakkoo keessa buusuu hin barbaadu. Anan irraa goraa. Namni birrii keessa nyaate yoo jiraate gaafadha. Naa dhiisisee naan bareechisee waa'ee Maamman Nuuriitiin yookiin waa'ee Gadaa Resturaantiitiin wal qabatee miseejii tokkicha naan barreesse. Rabbii ardiif samii uume beeka. Hin deebisu jettee ooma shakkiteef jecha osoo naan barreessin dhuftee miseejii hin deebistu jedhee shakkeetii jette. Lammaffaa, kaleessa iyyuu gaafa namni itti duulu lafee arbaa wahiin dhaan cabsanii waliin dhaan cabsanii jedhan. Kaleessaa nama kiyya, qaama kiyya jennaan gaafa namni itti duulu irraa qolattee waliin dhaabattee gaarii dubbataa turte. Har'a maaliif kabajaan keessaan dhuftee natti dubbattee, anuu sii gaafadhee sii haa argu sii haa dhabu, keessaan qeensa akka nama ofiitti sii gaafadhee sii argullee sii dhabullee deebii nan gaafannee dhuftee miidiyaa irratti ajandaa goote? Arree fullee yeroo si bira seenullee si qalladaa si seene. Ka leenca siin jedhellee akka ati amarartee dhuga jijjiirte kanaa miti. Sii galee maarree yoo leenca si roobsellee taate isaallee duniyamaa siin jedhe. Sanillee yoo taate qaldima jijjiirtee waliin xumuruu hin dandeenyaa ture. Anammoo amma gama kiyyaan ammoo iyyuu Dubaay jiraachuun cubbuudhaa miti. Namni Dubaay kan nama fidu hireedha. Sii galee ijoolleen amma ati maqaa dhooftu, Mahammad Nuuriin dabalatee, Baabaa dabalatee, warra amma miidiyaa irratti isin ajandaa gootan kun guutuun ijoollee naa as dhufte ani biyya kana keessa jechaadha. Jara dura dhufee birrii 100 birrii kee garuu natu sii galcha, ati maaliif iyyuu ammoo galatoon. An fixadhee jira. Na galchuu keetiif illee ulfaadhu. Nasri. Nasri hin bayni waan. Hin bayinillee tokkoffaa dhiifama. Tekitiiziyati. Beektaniif foon tokkochatu xannacha huddaa ajeeseedhan isaniif sooriyati. Dhiifama maqaan kee ka'uuf. Dhiifama maqaan kee ka'uufi yoo Maamman Nuuriin taate, Maamman Nuuriin ati tokko asirratti namni ani ebalu jedhee walitti himatu, ati obboleessa kiyya. Haadha abbaa takkarraa hin baane malee Maamman Nuuriin akkuma ati itti dhiyaadhee gaafadhee itti bilbilee kadhadhee, Maamman Nuurii kiyya na jalaa deebisuu didee kadhadhee miisejii barreesse sitti erga, wallaahi nambara kee qabu wali keessaan sitti erga. Micayyoon tun dubartummaa maa tuffatamte ka jedhu, kanaaf aarree dhiifama guddaa, ati dhiifama guddaa, anuyyuu behalf of haadha faaxee bu'ee dhiifama guddaa si gaafadha. Wallaahi dhiifama, bro kiyya. Take it easy, bro. Sorry. Abbaa Abdallaa. 100%. Dhageeffadhu, Abbaa Abdallaa. Dhageeffadhu. Nasrii Nasrii yoo taate namni akka kiyya isa kabaju hin jiru. Namni akka kiyya isa kabaju hin jiru. Gaafa namni isaa fi niitii isaallee arrabsaa ture, hamma humna kiyyaa sanitti irraa dubbataan ture. Nasrii ofii kiyyaa hadhamma sa'aatii ammaa kanallee Nasrii ofii kiyya qulqulluudha. Nasriin haddallee borullee taanaan ibidda gubbaa dhaabadhee Nasrii aanolee qulqulluudhaan jedha. Nama waa hojjetu keessa na fakkaate mootummaa ija qaban. Haqa mootummaadhaa talaal nama 1000, nama yoo xiqqaatee jedhe gara 1000 nama meeqaa biyyarraa guranii fidan. Isinii galee? Haqa san dheengadda mootummaan itti kaasee ganamaan galgala jechuudha harki duuba dhayamaa guurama laal, harki duubatti, harki duuba hidhamaa, torbaan irraa harki duuba hidhamaa. Anteen biloo abbaa qabeenyaa situ kabajaa didee jechuudha. Saniif jecha dubartii ulfaa bakka isiin mana yaalaa ciisa jirtutti fidaniitiin bilookii. Miskiina biyya galtee haadha laalachuu gara biyyaa galtetti fidanii bilookii. Waraqanni ijoolleedhaa jechuudha. Baxaaqaan ijoolleedhaa ta maqaa isaaniitiin jirtu hundi gizee fidaniitiin wannoo keessa ol kaa'aniitiin jedhan, hundi isii maal inni bilookii jala jira. Gaaf kan mal godharree chaansii biraan qabanii miti ree. Ofirraa jechuudha dhiiga nama gad dhuganii jechuudha. Gadammaanii fi jinnii reestooraansiidhaa fi maalii bolokkeettiin achi dhaabate sun hundi haqa namaati. Danfa miskiina. Danfa miskiinaa dhiiga dhaabanii miskiinan jechuudha. Miskiinan gaciratanii. Pirezidaantii Mammee nama maana dhukkubna dhungata sila hin sakkarimu namichi. Danfa miskiinaa. Anaa miskiina Kaayiroo jirtu tanatu sin caala, wallaahi billaahi. Anaa miskiina Kaayiroo jirtu tanatu sin caala. Haga kiyyaan. Birrii 200 yoo shunkurtii kiiloo takka bitadhe haga deebisuun muddama. Shunkurtii kiiloo takka bitadhe. Maal abbaa Abdallaatii gadi jirtanii? Abbaa Abdallaatii gadi jirtanii? Bardeen gadda gaafa challenge naa kennee jedhu, yoo du'e hin beeku jedhee naa kennee bar. Yoo du'eetiin jedhe hin beeku. Ilmaan musammaa maa yaatee dhufte. Yoo du'eetiin jedhe hin beeku jedhee, wallaahi billaahi, yoo du'ee jedhe hin beeku jedhee jalqabarra birri san naa kenne. Kana jechuudha abbaan qabeenyaa kan akkanaati malee abbaan qabeenyaa buddeena garaa guuttatee jechuudha hudduu beeraa lakkayaa oolu abbaa qabeenyaati miti. Hudduu beeraa taan irraa bu'anii taan koruu, taan irraa bu'anii taan koruu abbaa qabeenyaa nama hin taasiftu. Haftaamii nama hin taasiftu. Hudduu taan irraa qanii taan irra koruun jechuudha. Kanaa miti abbaa qabeenyaa. Birrii hudduu keessa kaadhu, inshallah shishaa godhi ittiin dhugi. Laal, shishaa godhi ittiin aarsi. Shishaa godhi itti, laal, ittiin mariiti jechuudha. Shishaa harkiftu saniin harkisi. Gimaataa. Eemaannim liqimqim likkataa likkii namaan beektu. Shishaa godhi ittiin harkisi. Wallaahi billaahi, rabbi birrii tanaaf jecha jechuudha yoo waa hedduun badin amma haasofteerti nu raggaxxeerti, kana booda homaan jiran jettaniiti, kana booda homaan dubbattu jettaniiti. Wallaahi billaahi, birrii tanaaf jecha, ilaal, ekeraa keessan lafaa yaasuu ta'a. Eenyumaanuu dhiisu, ilaal, eenyumaanuu dhiisu, eenyumaanuyyuu. Birrii tanaaf jecha eenyumaanuu dhiisu. Haga ka fideenatti kenneefi, haga ka gaafa duraa jala taa'ee dibbee afuufeefi, haga ka gaafa duraa jala taa'ee tubboo shiishaa sirreessee hin baatu jechuudha. Eenyu nu dhiisu birrii tanaaf jecha? Wallaahi billaahi, birrii tanaaf jecha eenyumaan nu dhiisu? Wama barbaade galee wama barbaade dhufa malee. Bulchee bulchee lafaa isin kaasa laal, bulchee bulchee lafaa isin kaasa, inuman dhiisu. Namaa mitii mi'a. Dubartummaa kan koo tuffattan an ammoo natuuf kabachisiisa. Natuuf kabachisiisa. Baala goota. Asirra ol baatee waa'ee walii boo'uudhaaf dhufti. Dubaayii kana keessa, Dubaayii kana keessa, Dubaayii kana keessa sheeka jira. Sheekin keessan kam? Sheekin Dubaayiin keessa kam? Ani waa'ee Dubaayii haasa'e, waa'ee birrii xiyyaa haasa'e. Birrii xiyya naa kennaa jedhe ani. Haqa xiyya naa kennaa. Yoo naan kennine sababa na dhooggattaniif naa himaa isin hin jedhe. Naan kennitan taanaan sababa na dhooggattaniif naa himaa. Sababni maal? Leenca gaafa duraa kennite na argaadha. Na argaa nama 40,000 irra leenca darbite sanii. Na argaa gaafa duraa leenca nama 40,000 irra darbitan, leenca na argaaf darbe sanii jedhi ka obboleessa kiyya ol bahii. Akkasii bara. Leenca gaafa duraa na argaa nama 40,000 irra kenne sanii jedhe. Ati na argaadhaaf kennite gaafas na dhossaan tun akka dhuftu sitti hin beekne ati. Akkamitti dheengadda kun gammachuu tashiteetu dhaqee tafsiisee ture miti. Osoo asii miskiinna bootta asii dhaqeetiin geemni tafsiisa. Guyyama san odoo miskiinni biroo sitti boottu dhuftee anaa leenca naa kennite bara. Osoo miskiinna biroo sitti boottu. Ka gamaa gamanaan guuree garanaa garanaan guureetiin silkii tiyya keessaa qabee taa'u hunda jechuudha. Wallaahi, haga record waraabee harkaa qabu dirasii gadi isinii baasa na argitanii miti. Record dirasii waraabee qabu, laal, abbama qabeenya isin amma ittanii jala wanna ittan kan record dirasii waraabee qabu dirasii gadi isinii baasu ta'a. Naa qabaa isin. Viidiyoo hunda jechuu. Wallaahi billaahi. Birrii hin fedhu, maqaa keessanii fi jireenya keessaniif isiniif ta'a. Tuu. Namaa miti. Birriin tiyya kana booda isin naa galchitan achitti hafti. Ammoo gadi isinii yaasa tartiiba deebisee. Wallaahi billaahi gadi isinii baasa rabbiin kun asraa kanaan natti ragaadha. Mee abbama qabeenya isin jettan kana argitanii qoya. Abbama qabeenya isin jettan kana argitanii abbaa qabeenyaa akkamii akka ta'e jechuudha. Baalagee.